Rabbi isinirraa jaalatu. Idaa maata alcabdu wantaqala ilaa rabbih. Gabrichi gabricha haa ta'u, gabrittii haa ta'u, hoggaadha du'ee gara Rabbii isaa deeme. Hoggaa du'ee namni addunyaa tanarraa deeme waa sadii jala deema. Hoggaa ati addunyaa irraa duute waa sadii si jala deema. Ilmaan kee si jala deeman. Firri keetii si jala deeman. Qabeenyi kee si jala deema. Dalagaan tee si jala deemti. Waa lama ni deebi'an, dalagaa qofaa si biratti hafa. Dalagaa tee qofaa si biratti hafa jechuudha. Warri kee, warri si jaalatu hundinuu biyyee sirra dachaasaniituma si biraa dacha'an. Warri keessan tokko si biratti hin hafu. Firri kee si biratti hin hafu. Namni si jaalatu tokko si biratti hin hafu. Booyanii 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 torbaanuma takka namuu si irraanfate gale jechu gandii. Namni hundinuu si biraa galan, eenyu si biraa hafa? Wahuma dalagatte. Dalagaa tee fiihaa, dalagaan tee yoo waan gaarii dalagatte ittiin bashannanta, ni gammadda. Yoo gartee hongoo dalagatte, waan hamtuu dalagatte, ni sheenooyte jechuudha. Fal'abdu ba'da mawtii lan yanfa'u ahlu. Eega duutee warri keessan isin hin fayyadu abbaa kiyya. Tan akkittii tana beeki. Haatee sin fayyaddu, abbee sin fayyadu, wanni takka sin fayyaddu. Maaliif? Qabeenyiniis walaa jaah, jaahiinis. Jaah hoggaa jedhan, namni tokko gartee aangoo qabaachuu yookaan warra isaaniitiin beekamee warra guddaa jechuu, yookaan dalagaa guddoo takka qabaatee saniin beekamu. Walaa sulxaan, mootummaanis nama hin fayyaddu. Saahibbanni nama hin fayyadan. Innamaa yanfa'uhu, ka si fayyadu, amaluhu saalih, dalagaa isaa gaarii tan inni dalagate qofaatu isa fayyada jechuudha. Limaa jaa fi dhaalika fil hadiis an Anas ibn Maalik qaala, rasuulli kiyya sallallahu alaihi wasallam, yatba'u almayyita thalath, nama du'e waa sadii jala deema jee. Fayarji'u ithnaani, lama ni deebi'an, wayabqaa waahid, tokko isa biratti hafa. Yatba'u ahluhu, warri isaa jala deema. Hoggaa awwaaluu deeman firri isaa hundi dhufanii, ka booyuus ka maal ta'us ni beeytan gaa, silaahuu nama jala deeman jechuudha. Wa amaluhu, dalagaan isaatiis. Fayarji'u ahluhu wa maaluhu, qabeenyi isaa, warri isaatiis ni deebi'an. Wayabqaa amaluhu, dalaguma isaa qofaaf bira hafa. Rawaahu al-Bukhaari. ففيه حث للعبد على أن يعمل عملا صالحا. Warraan na fayyada jettee warra keessan irratti hin hirkatin, qabeenya keeti irratti hin hirkatin. Dalagaa gaarii dalagadhu abbaa kiyya. Osoon duuneen duratti wanni si fayyadu dalagaa teeti. فالذي ينفع العبد، gabrichi eewa ega duute wanni si fayyada, wanni si bohaarsa qabrii keeysatti ka bu'aa sii qabu, rasiida irraan tana ol kaayyatte, baankii keeysa waan ati ol kaayatte jechuu, waan garteef dura dabarsite kaan ta'us sadaqattee, qabeenyaas miskiinaas nyaachisuu haa ta'u, maallaqa keetirraayis sadaqattee khayriin dalaguu jechuu. المال والبنون ja Rabbiin gurraa guurii fudhadhu, dhaggeeffadhu. Yaa ka ilmaanummaan isaa ibaadaa isa wallaalchise, yaa ka ilmaanii jecha salaata dide, yaa ka ilmaanii jecha waan hin taane dalagu, yaa ka qabeenyaa jecha ifirraanfate, dhagayi. المال ja Rabbiin, qabeenyii kee ati qabdu, والبنون, ilmaan ati qabdu, زينة الحياة الدنيا, bareedina jiruu addunyaati. والباقيات, wanni ol hafa, الصالحات, wanni gaariin ol haftu Rabbii kee biratti ها خير عند ربك ثوابا وخير عملا. Sant waan isa gartee waan gaarii ati dalagattu ta Rabbi biratti ol haftu santu si irra caala. Akka dikrii godhu, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر fa. Waan gaarii ati dalagatte san ta Rabbi biraa ol kaayyattuutu si fayyada. فهذا هو الذي ينفع العبد، gabricha ka fayyadu kana jechu. ويبقى له الإيمان بالله، hanqum waan ati Rabbitti amanteef iimaana kee qofaa sii hafa. Iimaana ati Rabbitti amanteetu si biratti sii hafa jechuudha. واتباع ذلك, amantee duuba Rabbitti amantee san jala ka oofte, بالعمل الصالح, afaaniin amanuu osoo hin taane dalagaa gaarii ka jala oofte jechuudha. Afaaniinis amantee dalagaa gaarii ka dalagatte. وبذلك يكون العبد, duuba gabrichi hoggaa amanee dalagaa gaarii dalagate, قد أمن مستقبل isaa, fuuldura isaa tolfate, mana bareedaa jaarrate. Akka har'aan tana namni mana tokko jaarratee ilmaaniif ta'uu, lubbuu isaatiin ta'uu jechuudha. Akka namni yaadu kanatti mustaqbala isaa, waan fuulduraa tolfate jechuudha. Namni dhugaa Rabbitti amane. Hoggaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jala deeme, waan Rabbiin irraa jaalattu dalagaa hoggaa dalagate, dalagaa gaarii suniif waan gaarii ol kaayyate jechuudha. Duuba hoggaa waan gaarii ol kaayyate, hoggaa Rabbi bira waa ol kaayyate, falaa yakhaafu zulman, dilii Rabbiin irratti dabaluu hin sodaatu. Rabbiin dilii irratti dabalee isa miidhu abad. Rabbiin dilii isirratti hin dabalu. Waan ati hin dalagin sirra kaayee sin miidhu Rabbiin. Walaa haduma, ammallee khayrii tee sirraa hir'isee sin miidhu hin sodaattu jechuu kana. Rabbiin dilii narratti dabalee jettee hin sodaattu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii namarratti hin dabalu, khayrii ati qabdu sirraa hin hir'isu. Bal Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii tee siif araarameeti, aybii tee hunda gartee sii qulqulleessee, hasanaata aybii si sattaree, khayrii ati dalagatte hunda dachaa sii godha jechuudha. Wa in taku hasanatan yudaa'ifuhaa wa yu'ti min ladunhu ajran aziima. Xiqqoo ati dalayde barakaatti darbee sii guddisee, khayrii keessa kaayee, waan guddoo sii godhee sii kanna malee Rabbiin sirraa hin hir'isu jechuudha. Wa idhaa maata al-abdu, gabrichi hoggaadha addunyaarraa boqotee deeme, gabrittiin hoggaa duute, gabrichi hoggaadha du'e, faqad inqaxa'a amaluh, dalagaan isaa dhaabbatti. Dalagaan isaa ni dhaabbatti waa sadii malee. Inqaxa'a amalu illaa min thalaas, waa sadii malee. Waa sadii si boodaaf hoggaa ati duute, sadeen kana malee dalagaan isaa ni dhaabbatti, akkuma Rasuulli odeesse jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, dalagaan isaa mubaashara, dalagaan ati dalaydu, soommanni kee, salaanni kee, sadaqaan tee, wanni ati dalaydu hundinuu ni dhaabbatti waan dalagattee dabarfatte malee jechuudha. Maaliif? Waa sadeen kana malee. Sadeen, idhaa maata ibnu aadam inqaxa amalu illaa min thalath jenne. Sadaqatun jaariya, sadaqaa waqfii gootee, masjida jaaruu haa ta'u, madarasaa jaaruu haa ta'u, eela qotuu haa ta'u, farshaa masjidaa haa ta'u, waan waqfii jaamaa waan siif deema takka achi kaayyachuu. Lammaffaan, waladun saalihun yad'u lah, ilmoo tee diina barsiifattee, diin irra guddiftee, barnoota diin barsiifattee, du'aa'ii sii gooti ilmoon. Hoggaa addunyaa irraa deemte waa sadeen kana dhiifatee deema namni. Yaa ilmoo isaa diin barsiifateeti ilmoon harka ol qabdee du'aa'ii gootiif. Yaa lammaffaa sadaqaa waqfii takka kannatee deema jechuun. Haa yookaan waqfii yookaan gartee yookaan ilmii nama barsiiseeti deema. Ilmii nama barsiisu sadaqaa jaariyaa jedhamti sadaffaan jechuudha. Waan san namni share sii godha jechuudha. Waan kana malee egaa duutuute dalagaan tee hundinuu ni dhaabbatti jechuudha. Awwalan, sadaqatul jaariyaa. Sadaqaan jaariyaan maali? Wal maqsuud biha al-awqaaful khayriyaa waan jedhamu. Suni ni beekama. Dalagaa takka tan eega ati duute si boodaaftu. Yoo Rabbi qabeenya si kanne, masjidaas jaari, keessatti hirmaadhu jechuudha. Eelaas qoti, namni harraa dhugu. Si galtee? Waan takka ta madarasaa namni Quraana itti baratus, waan kanaas jaari. Wanni kunis booda sii olafti. Waan laaftuu sitti hin fakkaatin. Waqfii jedhamti jechuudha. Yeroo dheertuu deemti. Hanqa namni keessa taa'ee qara'u, hanqa namni keessa salaatu, hanqa namni onnii dalagu, dalagaan tun siif deemti jechuudha. Wayastamirru intifaa'u nnaasi bihaa, namni bu'aa irraa buufataa deema. Madarasaa kunis baratee kuta. Kaantu itti barata. Masjiida ta'oo kanaatti nama maaliin sii magaa? Ka du'u du'ees, ka jiru sitti salaataa deema. Taanii Quraana keessa qaraan jechuudha. Waan kana dalagi abbaa kiyya, waqfii dalagadhu hamma jirtu jechuudha. Dalagaan isii eegaa ati duute si jala deemti. Siif deemti. Ajiriin isii siif deemti, addaan sirraan jettu jechuudha. Tayyib, ammas akka gartee Qura'aana faa bittee, Qura'aaninis bitanii masjiidaaf hoggaa geessitu, sunnaa Nabi Muhammad faa bitanii, waa hedduu kunis ajiriin isaa namaaf deemte. Akka Sahiha Bukhaarii Muslim faa Qura'aanas bittee masjiida hoggaa keessu, kitaaba sunnaa sahiha kanaas bittee hoggaanii fi keessee namni irraa baratu, kunis ajiriin isaa siif deema jechuudha. Kitaabni kunis ajiriin isaa hanquma namni irraa qara'u sii deema. Qura'aanninis akkasuma, sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahiyaas bittee hoggaa keesses akkasi. Wakadhalika fiidiyoo gorsa, waan gorsaa dabarsitee waraabamee kan deemu kunis, akka fiidiyoo faa, namni eega du'ee waan namni sun daawwatuuf barnoota nama barsiisee waan jiruuf, kunis ni deemti jechuudha. Lama, binaa'ul masjid, akkuma jenne masjida ijaaruudha lammaffaan. Ibtigaa wajhillah, hoggaa masjida ijaartu fuula namaan barbaadin, haraam itti hin laaqin. Halaaliin fuula Rabbii barbaaduuf masjida jaari jechuun waqfii godhi, Rabbiif jecha jaari. Hoggaa jaartu Rabbii jecha, haana faarsaniif hin jaarin, haana beekaniif hin jaarin, ilmaa baluun masjida jaare, intalaa baluun waan akkanaa dalage hin jiin jechuu. Yeroo masjida jaartu Rabbiif niyyaa tee tolfadhuu jaari. Yoo madarasaa tehees Rabbiif jecha dalagi. Ammaas eelaas yookaan eelaas manaas, ammaas manaas yoo jaarte ajirii siif deema. Mana tokko jira, mana gartee karaa namni deemu irratti, karaa namni deemu, biyyoota gartee musaafiraa faa keessatti yoo jiraate, namni gartee haajamu ka keessa bulu jechuun. Namni gariin amma mana jaareeti bakka manni hin jirre ganda faa keessatti akka hoteelaa jechuun namni keessa bula jechuun, waqfii waan akkasiitis jechuun. Tayyib, eela qotuun, eelaas hoggaa qotte namni irraa dhuga, ajirii siif deemti. Inumaa irra guddoon siin jaan, sadaqaan irra bareedduun sadaqaadha inumaa eela jaan. Waan namni irraa dhugu kana, dheebuu baasu kana, hedduu hedduu takka gaariidha jechuudha.